Rabbi nagaa nu haa godhu. Kaayyoo deemnuuf kana Rabbi nuuf haa milkeessu. Rabbiin nu waliin haa jiraatu. Rabbiin nu waliin haa jiraatu. Rabbi nu haa guddisu. Qabeenya keenya Rabbi haa guddisu. Qabeenyi niimaa Rabbii keessaa isa tokko, waan Rabbiin garboota isaatii uume keessaa isa tokko, bu'uura waan danuuti. Diinii Rabbii illee nassaruudhaa fi jireenya gaarii illee jiraachuudhaa fi akka namni itti jiraatu tokkotti jiraachuudhaa fi gizee namni keessa jiraatu sana wajjin jireenya akkasii fakkaatu jiraachuudhaaf horii nama barbaachisaa. Qabeenya Rabbi nuuf haa kennu. Ergii imaanii nuu kennee ka'e qabeenya Rabbi nuuf haa kennu. Imaanii keenya Rabbi nuuf haa jabeessu. Sodaa isaa Rabbi nu keessaa haa kaa'u. Sodaa isaa Rabbi nu keessaa haa kaa'u. Gizee amma qabnu kanatti illee nama fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Namallee Rabbiin galatoonfatu Rabbi nu haa godhu. Maaliif gizeen kana fakkaatu nurraan dabarre, nuuf gizeen kun akka haaraati. Kanaaf akka haaraati jechuun kan koo haalli akkanaa kun manaama nutti fakkaatti, nurraan dabarre. Walumaa galatti abbaa keenya irras hin dabarre, nurras hin dabarre, nuufillee hin dhufti jennee an akka kootiitti yaadaa illee hin turre. Rabbiin waan jaallate hojjeta. Akkasitti baankiin Islaamaa akka heera biyyattiitti, heera biyyattiitiin baankal Islaam jedhamee eeyyamamee heera keessa galuu jechuun eegaas hin turre, garuu gaafataa turre. Rabbiin gaafii gaafataa turre, uummanni musliimaa gaafate keessaa isa tokko, Rabbiin isa kana nuu deebise. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Gaafii hedduu gaafataa ture uummanni musliimaa, tokko gaafiin keenya isa kana, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Tokko immoo waa'ee dhimma Islaamaati. Akkuma amantii adda addaa Itoophiyaa keessa jirtu amantiin Islaamaadha. Heera biyyattii keessatti seera qabeessaan heera keessa kaa'amuu, heera biyyattii keessa kaa'amuu qabdi jedhamee gaafii keenya keessaa isa tokko, innillee nuuf milkaa'e. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Shukurii Rabbiin nurraa barbaadu keessaa isa tokko ta'a. Hojiidhaan immoo waa agarsiisuun immoo shukurii keessaa isa lubbuu waan ta'eef, nama waan argate kana hojiin agarsiisee hojiitti jijjiiree itti fayyadamu yaa Rabbi nu godhi. Waa'ee diinii keenyaas ta'ee, waa'ee misooma keenyaas ta'ee, alhamdulillaahi afaaniin akkuma jirtutti taate, nama hojiidhaan immoo itti fayyadamee agarsiisee, nama booda keenya jirullee barsiisee agarsiisee irratti guddisee, diinii irrattis, qabeenya guddisuu irrattis, nageenya guddisuu irrattis nama abbaa ta'ee nama dhaloota lafaa ka'u kanatti dabarsee deemu yaa Rabbi nu godhi. Nama kanaaf karooreffatee deemullee yaa Rabbi nu godhi. Yaa arhamar raahimiin, yaa Rabbi fiixaan nu baas. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Allahu akbar. Haji Shaafii guddisnee isaan galateeffannaa.